Kiyya obboleessoo, amriin karaa kamuu yoonni fedhe malee sirratti hin argamu. Maaluu yoo hojjete Rabbiin komatamu. Wanni inni hojjete diqqoodhan jedhamu, beekumsaan hojjetaa malee hin ajajamu. Beekaa of gahaadha waa isatti himu. Hakiimun aliimun jalla subhaanii, kitaama nuu tolchee nuu kenni iimaanii. Dhaabbadhu. Adeeroo kiyya, dhaabbadhu. Yaa sawwaaqa kiyya, shoofeera kiyya, naa dhaabbadhu kaa. Ee. Karaa kanarraa wanni agarree dhufe silaa akka jedhan bakka irraa dhalatanii fi namarraa dhalatanii fi bakka itti du'an Rabbumaan namaa fila malee namni waan filatu jedhan. Har'a namni magaalaa as biyya tana keessa dhalatee Finfinnee jiru, Adaamaa jiru, yookaan Awurooppaa jiru, Amriikaa jiru, biyyoota adda addaa keessa jiru. Yoo nama asirraa dhalate ta'e, dubbii tana qaceellannoo qabadhu. Bakka itti dhalatan, namarraa dhalatan, bakka itti du'an abbaan waan filatu Rabbumaan namaa fila. Jireenya biyya tanaa namni jireenya biyya biraa arkee, jireenya biyya tanaa dhufee arke. Waan silaa ilmi namaa kun jiraachuudhaaf isa dirqamaa laa waan irraa hafuu hin dandeenye jechuudha. Fakkeenyaaf, amma namni bishaan malee jiraachuu hin danda'u. Ittiin dhuguu haa ta'u, ittiin facaafatanii, ittiin magarsiifatanii, ittiin nyaata godhatanii, ittumaan dhiqachuu haa ta'u, wahuma hundaafuu ilmi namaa bishaan malee hin jiraatu. Yeroo amma jirru kana keessatti, yeroo ammayyaa kana keessatti, ilmi namaa ifaa malee hin jiraatu. Ilmi namaa networkii malee illee hin jiraatu. Nama mana hidhaa jirutti fakkaata. Amma nuti guyyaa lama sadeen kanatti akka nama goda keessatti hidhamee jiruun nu fakkaatti. Sammuun teenyaa waan Yeroo biraa nu keessa taatee. hanga keessa baanee argannutti. Haga bakka networkii deebinutti, amma bara osootuma deemnu networkii agarraan, bakka qilleensitti oofee fidu agarraan dhaabbanne. Hawaasa keenya, namni bakka tana jiru kun silaa namarraa uumaman, irraa dhalatan san waan filatanii, ummata saba kanarraa nutis filannee waan uumamne, Rabbumaan nu file, Rabbumaan saba kanarraa akka dhalannus nu godhe. Sabni kun aanaa meeqaatam hiranii obaasan namni akka jiraatu jechuudha. Bakka nuti irraa dhufne ganda gandatti magartuu biqiltuu jettanii moo maal jettanii, ta boonaa jechuudha. Waan boonaa san boonaaf godhan san obaasuuf Kaameeraa miti. Makiinaan zeero zeeroon keessa deebi'ee akkasii bishaan irra raphee obaasa. Asitti habbaa tokkorra wal fixanii amma nuti Dhugaatii dhaggeeffadhu, bakka sanatti nuti har'a gammachuun utaaltee hin bira galle. dabarfatanii. Ayyee. Magaalaan Harar boottee 10 qaba. Harar hongee kam 10 ture? qofaa ta'inna. Abachu mee isuma beeynu himnaayyuu. Maal yoo tokko daawwee sararii naa fidan maal ta'a? Tokkittiidhuma. Finfinnee noo. Sila waa nu gargaare. Finfinneen gaafatanii ukaa. Kan mooraa keessa akkanuma dhadhaabatuu jira bar, footoof akkanumatti. Footoof. Kan ba'an achi Achumatti keessa. Samee waa tokko namni waa hojjetu dhabee jennaan boottee isaa gubbaadhaan nuti bitannee hoo himi kaasa dheengaddaa. Boottee gubbaadhaa bitanneeti achitti samee tortoree boottee gubbaadhaa gurgurata abbaan barbaade. Kani hawaasni keenya ofii isaatiif hoo akkanatti jiru. Tokko kan biraa waan ajaa'iba natte, waan sammuu tiyya tana keessa mallattoo gaafii natte, mooraa tiyya keessa roottoo 10,000. Iyaas reefu je 10,000 abbaa takkaa fi 4,000 abbaa takkaa jira. Kan kee. Ana qofa, mataa kiyya qofa. Biyya tana achirraa qabee achitti gandi tokko roottoo takka kaa'aniifiiti abbaa takka kaa'aniifi 10,000 san isii sani bishaan guuranii, sanuu karaan beene, yoo fedhan itti gurguratanii, yoo fedhan agabsanii, yoo fedhan gaggabsanii Kan. Yoo fedhan agabsanii Ati yoo fedhan dheengaddaa nan komannee jedha. Yoo fedhan gaggabsanii, ati maa ati ol godhattee nu laalte, akka fedhan godhaa, akka fedhan godhanii. Yaa hawaasa keenya, ummanni kun ummatuma Rabbiin akka keenyatti ji'uma sagalitti dhalatanii ji'uma sagalitti isaan uume. Wanni nuti isiniin jennu, keessaahuu namni naannoo tana dhufee beeku, mee naman beene haa dhiifnu, har'a kanuma beekutti haa dubbatu. Namni naannoo kana maqaa himatu, ka ambaalee jiru xarafarraa xarafatti, ka an maaree jiru, ka ammaaree jiru, ka biyya maaree jiru, ka biyya maaree jiru, namni tokko osoo itti ni daamne, ijoolleen Baalee tan Awurooppaa jirtu qoftiin makiinaa tokko, maashina tokko ka eela qotee uummata kanaa baasu ka dalagaa biraan dalayne bituun numa dadhabanii. Akkamitti dadhaban? Qarshii doolaara 100 takka waliin buusanii wanni bananii jechuudha. Maashina takka. Maashina tokko bituuf dandeenya. Maashinni tokkichaan sun biyya tana guutuu dheebuu baasuu danda'a. Maaliif zalaalam harka namaa jala, nama jala harka qabatanii bishaanuma dubbachaa oolan? Ummata wahuma feete yoo itti dubbatte, yoo maallaqa illee itti kennite, harka si jalaa deeffatu. Maal jedheen fudha. Ummata nuti ni rakkannee, biyya tanatti ni beelofnee, ni cinqannee jechuun himuun itti ulfaatu. Hin Itti jedhan, gaaraa hin jedhan. makiinaa duuba sirraa naanna'u. Mee rakkoo itti jirtan maali jettuun ka'atii jaallaaltee agartu. Yaa ummata keenya. Wallaahi waan hedduu agarree, wanni hedduun garaa nu nyaattee, barahaa tana keessa deemnee bishaan nuti makiinaa keessaa qabnu malee, halkan halkan za'aa 9tti osoo deemnu, dubartiin jirkaana kaan asirra kaattee kaan asirra ilmoo baattee. Ilmoo baadhattee deemti. Abbaan manaa wajjin baadhatee deema. Iddoo bishaan kana waraabbachuuf sa'a 4 deemanii sa'a 4 deebi'anii jira. Bakka sa'a 5 Maaliif deemanii kana sa'a qofaa 5 miti, akka deebi'anii nuun jira. jedhe tokko si yaadachiisa. Ayyee. Bishaan dhiyoodhaa asitti jennaan Allah silaa asiinfaa dhiyoodhaa jedhe. Hammamii jennaani wallahi isaa 5 hin caalu. Akkana je wallahi reefu. Dhaqa isaa 5 bar. Dhaqa qofa moo jennaan dhaquma isaa 5 hin caalu dhiyoodhaa. Weebii dhiyaataa je. Weeban inni hedduu fagoo miti je asiin zooma 5 dhaqan je miilaan. Asuma dhaqan je. Zooma 5tti asiin akkana dhaqanii je. Wallahi kan nuyi. Amma ani waan hawaasa kanaa waan ajaa'ibe. Dubartii reefii karaa irratti dubbifne maanguddoota hayyoota argite. Eessa deeman? Taaziyaa deeman magaalaa itti aantu. Bara deemtuu deeman as. Laa. Buttuu ka'anii bara deemtuu deeman. Amma Kan duraa magaalaa tana. kaan irraa karaatti argitan san irraa as deeman maal jennaan taaziyaa jedhan. Maaliin deemtan jennaan miila. Bakka bishaan hin jirretti oo'wa kanaan deemtee magaalaa san dhaqxee magaalaa sanillee ka bishaan hin jirre. Hin jiru. Kammoo janaaza akka jedhan sanitti waan dhiqaniin dhabanii gaafa garii janaazni. Janaaza wanta inni kan Haayilaandii Haayilaandii Haayilaandiin dhiqamu kana hawaasa keenyaan waan jennu yeroo baay'ee illee rakkumattu himama. Himne rakkuma qofa himna. Rakkuma qofa himna. Guyyaan nu bal'ina jira bara. Jira. Jira. Akki ta'u akki godhuu qabnus boottee tokko finnee asiin geennee jirra. Boottee lamattu nu hafa aanaatti yoo xiqqaate. Boottee lamattu nu hafa. Nyaanni amma nu finnu kuni waan guyyaa 20 waan guyyaa 15 waan ji'a tokkooti yoo guddate wanni inni ta'uu danda'u. Bootteen kun hafuura baafachiisan gosa malee. Bootteen kun garuu abbaa rabbi lubbuu isaa kaahee achiin gahe akkuma boottee kaan waggaa 4 har'aa finnee 3 har'aa finnee tokko asii obaasaa jira tokko naannoo biraatii obaasaa jira tokko daawwee sararii obaasaa jira kun gara sawweenaa jira ka amma finne immoo raayituu jira. Akkuma kana sadaqaa jaariyaallee ta'a. Inshaallah boottee 2 aanaa tokko tokko nu hafa. Nyaata kanarra gara bootteetti xiyyeeffataa waan jirruuf abbaan rabbi rahmata isinii godhe. Ka waa godhuu dandeettan, ka boottee san nu eeruu dandeettan, ka bittaan nu gargaaruu dandeettan, ka biteellee nu eeruu jala Sufyaani Usmaan maali qarshii 100,000 nuu kenneedha. Bareeda. Barakallahu fiik. Rabbi sirraa jaalatu. Wanni jechuu barbaanne akkuma bootteen suni lamaan suni gaafa san 5,000,000 fi birri 200,000 binne gaafa san. Boottee si qabe. Boottee barnutuu amma iyyinee saantimaan gurree 3 binneemi. Bootteen irra xiqqaadha. Ani waan nan mul'atu dhagaye. Naannoo Baalee kana dargaggoota Baaleetii fi manguddoo Baalee hedduun beeka. Magaalaa Finfinnee yoo dhayite, Adaamaa yoo dhayite namni waa qabu, namni ulfaataan kan maallaqa isaanii hanga isaan qaban akkaawuntii isaanii rabbi malee namni hin beekne heddumminaan warra Baaleeti. Baalee hogguu jaan beekigaa bakki beelli jiru sunii fi bakki Baalee jiru sunis tokkumaa beeka. Kophaadha malee. Adda addatti haa ta'u malee. Kophaadha malee. Waliin beeku dhufeetu hin beeku. Mee walitti ijaaramaatii waan biraatii miti haquma rabbiin isinirraa qabu zakuma rabbiin isinirra wajjabsiisaniin ramadaana kanarratti 100,000 nama 50 yoo waliin buusan meeqa ta'a? Nama 40 yoo waliin buusan makiinaa tokko bita. Makiinaa kam? Boottee san. Boottee tana erga asumaa wanni itti dabarsinu warra biyya alaa jiruu miti. Warri biyya tana keessa jiru ganda gandatti boottee san bituuf danda'a. Tokko jee qabe. Kun irra xiqqaa isaati. Ansanii miti. Makiinuma maashinuma lafa qotee bishaan baasu san ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti hanga bishaan sun jiru ajrii rabbi biratti argatanii irra caalaan sadaqaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam sadaqaa bishaaniiti jee akkitti sadaqaan bishaanii caaltu bakkitti caaltus sadaqaa dumbar bakkitti caaltu bakkatti kennatanii fi akkatti kennatanii fi nama ati kennitee fi nama kenne irratti madaalamtii beektaa asitti inshaa Allah nuti arra wanni niyyannee deemne waan guddoo niyyannee deemne arra obboleessi keenya akka jee aboo isinuu nama du'ee jee anarraa eegalaa an amma kun Iliyaas Sufyaan jechuun 100,000 amma narra katabadha anaa dura akkaawuntii irra galchaa yoo isin maashina kana haga ramadaanaa bittanii uummata kanaaf fiddanii eela qotuu eegaluu baattan isinummaanuu afaanumaan jettan malee nama uummanni kun qalbii keessa jiruu sii miti ummataatu isiniitu ummata qalbii keessa jira malee uummanni qalbii keessa isin hin jiruu ni danda'ama. 100,000 irratti hin dabala kun akkuma sii kenna. Gabaabumatti. Lama arganne. Kana. Ati yoo. Alaa kulli haal wannan jechuu barbaade reefillee jedhee jira ustaaz. Hawaasni kun hawaasa bareedaadha. Ka kennullee bareedaadha. Jalqaballee namni tansiiqa godhee walitti qabee waa organize godhee waa fidu kunillee nama barbaachisa. Hawaasni kun bar kana amma finne kanas nama argannaani malee osoo nama hin argatini akkanumatti hafa kunillee. Akkanatti hafa. Tokkoffaa nama argachuu barbaachisa. Dhugaadha. Namni laal Nasriin diinillee bari yoo ceekuu irratti baatan hin argatin hin dhufu hin jenne Nasriin diinillee bari. Bakka taa'u argatu malee. Bakka taa'u argatu malee hin dhufu. Kanaaf tokko kanaaf qophoo ta'uudha. Lammaffaa waan haga ammaa dalagan irratti Rabbiin irraa haa jaalatu. Sadaffaa waan nu hafeetti nu haa guutan. Afraffaa ka achi caalaa qorannoo qoratamee jira. Magaalaa mararrattuu jecha. Kan qoratamee lafa taa'u jira. Ka hawaasni qoratee jira. Qorannoo sanirra dhaabbannee ka bakka kalutti argamu kalutti argame jedha. Ka bakka kalutti hin argamne hisaaba godhanii ilaalanii waan boottee 3 4 bitan yoo maashinni bishaan san qotu warri ala jirus hin beekaa beektaa namni fiildii adda addaa keessa jira. Warra bishaan Qaraxaan alaa. Organizeeshinii adda addaa irra warra jiru jira. Warra ammoo barnootuma kana baratee jira. Uf kennee nutti bilbilee bilbila qabna. Ani qoradhee deebi'a. Anattu beeka yoo jedhellee. Warri maashina gurgurullee nattu irra beeka yoo jedhellee. Warri gatii isaa beekullee ka biyya alaa jirullee ka biyya keessa jirullee maashinuma boolla kana qotu mataa isaa gatii isaa nutti himee yoo dandeenye isatti achi ceena. Yoo dadhabne immoo boottee sanitti daballee binnee haga yeroo irraa kaffafna ani tarmi jechuun barbaada. Waa tokko kanaachi waan jennu hin qabnu waa jennu hin qabnu jalaa 200,000 guduunfanne. 200,000 guduunfanne 200,000 200,000 lakkaa'amu nuu kenni jedhaa jiru. Dhibban kan keessa miliyoona caala. Maaliif warra hin qabne biratti. Dirhaama tokkotu dirhaama kumaan miliyoonaan qabu caala waan ta'eef jecha. Hawaasa keenya waan nu gootan guyyuu kadhaanis isin maraachine. Mee tokkitti si maashinii dhuma mee aanaalee shanan kana keessaa gammoojjiidhaan miidhe hawaasni nu jalaa miidhame keessatti warra gaara duubaa bakka jedhamu warra gaara duubaa jedhanii amaanaa warri baalee nutti kennatti har'a warra gaara duubaa isinin jetti yoo achi dhayne daawwee kana dhayne warra gaara duubaa nuyi miti warri miidhamee loon jaraa harkatti dhuma warra gaara duubaa achi dhayne warra gaara duubaa as warra gaara duubaa nuun jechaa oolan warra gaara duubaa kana dandeessanii dhayxanuu deebi'aa nuun jennaan deebine nullee dhaggeeffadha. Warra gaara duubaa kana dandeessanii dhayxanii laaltanii waa rabbuma qofa quba qaba jara sana. Nus waan qabnu karaatti bakka biraatti hurgufanne warra gaara duubaa kana rabbiin malee namni hin beeku. Makiina lamas ergineef. Makiina lamallee ergine egaa makiina lama duukaa maal jennee dhayna ree. Dhaaquun guyya takka galuun guyya tokko. Waa tokko bulchiinsi quban qabu. Maaloonis quban qabu. Rabbiin qofa quba qaba. Rabbiin achitti quba qabu suni utuunis maashinaa fi jinni kana hundaa wajjin hin cinqamin kan duraan dura rabbiin roobaan jaraa badhaasu. Kan lammaffaa immoo isinuma kana maashina bituu kana rabbi isiniif laaffisu. Bi'aqqi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Asirratti wanni beekamuu qabu warra gaara duubaa kan jedhamu sani ammatti nyaata nama 1400 achi ergine. Ergineerra. Nyaata qofa. Hanguma sanuu jecha. Tunillee haa beekamtu akkamitti harka duwwaa biraa deebisan akka hin jenne. Akkasii naannoo sun sirrii beekamu. Naannoo gaara duubaatiin naannoo sun naannoo miidhamee ture. Bishaan isaanillee bishaan gaaga'amaati bishaan hin qaban. Lafti lafa tanallee miti lafa mukallee hin qabdu. Qulqullinaan lafa miidhamee uummanni waggaa hedduu miidhamee waggaa 3 itti roobne amma. Waggaan 3 itti roobne miidhaa hamaatu irra jira. Warra miidhamee adoo namni du'e beelan du'e jedhanii homaa irraa rakkoon akkasii uummata san harkaa qabu. Hawaasni keenya haga danda'eenii akkana jira miidhaa hamaa keessa jira. Akkana. Naannoo keessan kan ho'eessa dhugdan. Nuti waa takka illee waan dhugnu qabnu warri weeb dhugaay wanni kun cirracha wahii keessa. Weeb sirraa hagam takka fagaata? Weebi amma haga kiiloomeetira 25 takka hin fagaata. Sirraa miilaan sa'a hagam deeman? Asirraa amma sa'aatii 8 yookaan 9 deema namni sirrii ariifata. Miilaan achi dhaqiinsa callaa. Galiinsi illee sa'a 9. Sa'a 16 jechuun. Sa'a 16. Namni weeb dhugee dhufee sa'a 16 bishaan barbaadee deema jechuudha. Ariifate sanuu nama. Gaala nu baafadha yoo jedhe kiiloomeetirii 25 deemee gaala baafata. Waa'ee wallaahi uummanni keenya kun miliyoona meeqaan lakkaa'ama silaahuu wal malee waa biraan qabnu hamma kana immoo hin dadhabnu insha Allah. Hayya waan jedheef manguddichi tokko gaafa daangaa irratti lolli jiru san warra ganda bulchuu fixaniiti dargaggeessa gandaa meeqa fixanii lafa teenya irra dhumnee dhabamna malee yaanu jedhanii achitti hafanii akkan. Amma immoo holli ammaa jechuun hongeen ammaa tun osoo nam tokko tokkoon hin mari'atin masgiida duwwaa dhiisanii waa hunda duwwaa dhiisanii achirraa isaan godaansiftee bakka tana bu'anii namni beeku hin jiru. Masgiida 11 ijaaranneeti jedhe afuritti hafne jedhe. Haa afurii sunuu kanuma abbuma rabbiin gartee akkuma jiran jiranii ka deemuu hin dandeenye kan ilmaan xixiqqoo hedduu qabu kan waan ittiin fudhattee deemtu hin qabdu ayyoo guddoo deemuu hin dandeenye abba guddaadha nuun jedhan. Akka kanatti dhiibne dhumne ergaan isin biraa geessu. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.